Ashamaar qabuun akkam jirtan kabajamtoota hordoftoota keenya kan taatan marti keessanuu nagaan bukkee jiraata simbiraallee jiraatu har'aan kanatti beelufee jira nagaan bukkee jiraata simbiraallee jiraatu har'aan kanas ni dhufe waanuma cimaa wayiitiinis ni dhufe sinjalaan badee halkan tokkicha hawwii jalaa wannoo adda bira deemee adda bira bulee hawwini baay'ee dabbaramtee turte bishaan immoo gabbaatee fudhachuu dadhabdeetti odoo nyaatinni oolte ani immoo isa sana ammaa dhufeenii waxii hojjedhaa dhufee jira amma garuu waxiin hojjedhaa kana hojjechuufis waxii halichaa immoo ginjibilliidha fi natti shunkurteeti. Rassaa kanan hojjedhaa fi manani ashumee wannoo qayyii miti kanan hojjedha halichaan hojjedhaa fi wannan hojjedhutti na dukkee bu'aa'ee amma shunkurtii koo muradhee warradhee jira. Disii furdaadha waan ta'eef shunkurtii itti naqee dafee haalaan gubu waan ittaan immoo dinnicha koo inni hojjetadha. Amma shunkurtii koo irra godhadhee jira dinnicha koo muradha. Kassaa baqaachama shunkurtiinis bilchaataa jira danna gadda. Shunkurtiin koo gara bilchaatee jira zeefiin itti godhadha. Amma shunkurtiin zeetiin koo yaa wal fudhatutti ani immoo shunkurtii kana ginjibilii kan ofonnoo faaqaa. Ginjibilli kootis warrattee jira.
waan inni ta'e immoo isinittan argisiisa. Isa kanaan itti godhamu ammoo odoon achi shunkurtii kun jibilli itti godhinaan ergi itti godha. Amma ergi itti godhadhee kan itti godhadha. Bakkachi kuna bilchaatu amma bishaan kan itti godhee amma shunkurtii kana waliin haa bilchaatu bishaan kun amma waan inni fakkaatee jiru qollaatii kanatti naqaa dinnichi waan inni fakkaatu kana booda immoo walitti deemnee amma qaaraa murachuu dhaqa. Yoo akkana fakkaataa jira dinnichicha ammoo nan qollee qaara koo muradheera fakkaa amma kun bilchaatutti immoo walitti na booda walitti deemnee qammasnuusaa. Bakkachi amma qaara koo muradhee lafa kaawwadha. Muradhee lafa kaawwadhee amma waxiin koo bilchaatutti immoo deemee silkii koo taa'ee ilaala. Qaara koo mun qopheeffadhee lafa kaawwadha kanani amma qaa'ee. Bakkachi kun immoo waxiin haa bilchaatu kanan irraa kana qopheesseera. Amma sitti nagaa hin turaayi. Kanaafuu obboleettawwan keenya waxiin koo bilchaatee jira. Qaaraa kanan itti godhaa. Kanaafuu amma hojii koo waaradhee jira. Amma hawwii shaaworii galtee jirti. Hoggaashiin baate immoo oonaa bijeete isinii waraabaa yookiin isinii waraabu wanittaan immoo walitti deemna. Akkasitti nagaatti ba'a.